Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ay, maal jettu? Kanaare sheeka jecha amma obboleettiin kiyya jette sana dhaga'ee wallaahi anillee biyya kanaan dhufee baradhe malee baay'ee diinirraa wanti beeku hin jiru. Akkuma amma isiin jette kana garuu kiyya rakkoon guddaadha. Haati kiyya jalqaba kiristaana. Ayyee. Abbaan kiyyaa dirqiidhaan buttee fudhatee amma mootuu yoo abbaa kiyyaan wal dhabdu waa'ee amantii kanallee hin tutti. Ani immoo amma akka miidiyaarraa dhaga'eeti isinirratti isinis hordofee lakkii akkanaa rabbiin irraa nu gaafataan jedhuun baay'ee natti aartii kaqarasii waliin akkana ta'e kaqarasii waliin rakkadhe hadha waa'ee shari'aa natti hin taayette wallaahi sheeka yaani natti rifattii beektanii sheeka yoo waa dubbadhullee. Kanaaf yaani ani wanni amma bilbilee fi akka jaahilummaan baay'inaan jirtu dhugumatti dubbatu faatiyaallee anis haguma biyya kana dhufeen baradhe. Dhugaa dhugaa. Kanuma gaafii qaba garuu wallaahi wallaalummaan baay'ee Waa laal dhuga baan. Dhuga baan ta'ee ukti. Beirut jirtaa? Biyya Beeruutiin an Beeruutiin jira ani biyya naannoo salaataan barbaanne salaataan fi akkaataa uffannaa kennaa barbaanne akkaataa isaanitti jedhanitti biyya deemnu jirra. Ani bakka hundumaaf du'aa nu godhaatii gaafii takka qaba. Gaafii hedduu qaba garuu amma meeshaan gaafadha. Gaafiin an qabu sa'aatiin hin jijjiirama jettani biyya kanatti. Ayyee. Subii qara subii ka'ee salaatu silkitii irratti azaana guuttadhee salaataa. Ayyee. Azaanni na jalaa turee jennaan kalaas televezyiinii kiyyatti azaanni jedhee ka'ee salaatee yoo ani salaatee ka'ee deebi'ee rafee telefoonni kiyya azaanidha sa'aatii jijjiiramee jira. Ayaa. Alo. Ni dhaga'e ni dhaga'e ni dhaga'e. Niyyaadha jedheetuma akkuma salaate sanitti dhiise kaa booda akka salaanni jijjiirame. Na dhaggeeffadhu. Salaata san deebisee salaatama akkuma. Na dhaggeeffadhu amma laal amma ati azaanni Beeruutitti ol hin fuudhamu? Azaana masgiidaan dhageessu? Hin jiru bakka isaan hin jiru sheeka fagoo jiraan azaanarra. Oo bakka azaanarraa fagoo jirta baadiyyaa keessa akkasiimi? Baadiyyaa miti na kiristaanaa beektanii biyyi kun Beeruutiin jiru Beeruut irraa xiqqoo bahee jira jechuudha. Oo biitti biyya kiristaanaati lafa kiristaanni heddummaatu jechuu keeti akkasii. Haya azaanan dhageessu amma moobaayil keetirra gootee jirta moobaayil kee agizee azaanuu ati salaata salaatta amma ati waan goote odoo ati rafteeti odoo moobaayil keen azaaniin odoo yeroo hin gahin salaata salaatte akkasiimi. Daqiiqa meeqa booda ka gartee moobaayil kee azaane sii salaatee daqiiqa meeqa booda za'aa cinaa booda moo za'aa takka moo akkami? Sa'a tokko. Sa'a tokko salaata san deebisuu qabda. Salaata san deebisi. Deebisi. Salaanni odoo sharxii ayyee maal jette? Deebi'eella sheeka sooma yeroo biyya jiru wallaahi sheeka walii beekellee qadaan deebisu yoo jedhe hin danda'ama. Salaata ofitti qabadhee jiru salaata waggaa lamaan deebisa jedheera. Achiin dura akkam godhuu qaba sila toobamaan dhiisa moo akkam godhuu qaba salaata hedduu yaani soomana hedduu ka soomanee hin jirre qaba. Hangam takka gaa amata meeqanii ka soomanaa? Fakkeenyaaf sheekaan umrii 18 heerume yeroo heerume isaan beektanii sheeka idaayyaan hin soomantuu jedhan heerumeeti bultii heerumeeti ijaa kanatti soomni seenee hin soomanne. Dhugaa dubbatuudhaaf innillee hin soomanne soomni bara sanii akkasumatti hin darbe. Akkam godhuu qabnamee idaayyaan hin soomantu jedhanii anis diinirraa hin beekne. Idaayyaan maal? Akkam godhuu qabna. Idaayyaan maali? Aruusittiin idaayyaan maali maana? Maal jechuudha? Idaayyaan hin soomantu. Maanaan idaayyaan heerumte dubartiin yeroo heerumte odoon turiin yaani aruusatti seentee odoon turiin soomanuun hin ta'u yaa. Oo aruusa keessatti dubartiin hin soomantu akkasii isii aruusa jirtu. Haya haya ka soomanas gaafa sanii taak ka biraa hoo kaati beeytu ni jira. Achi durallee sheeka kaan beeku waggaan lamaan jira ka soomaneen jira. Yaani haalli kulli haala soomanaati yeroo nutti dhufursi deebinee qadaan kaffalle. Ka seeraan ammoo qabadhe yeroo da'eef hin soomanne biyya kanas dhufee rakkoo hedduudhaan hin soomanne ka yeroo da'eef ka yeroo biyya kana jiru hin soomana yaa rabbi na jedheetiin yadhee jira biyyatti galee. Ka Beirut jirtu ka biyya amma biyya Arabaa biyya kana jirtu tokkollee hin soomanne? Soomanee jira sheeka waggaa tokko hin soomanne. Gara malee rakkadheen soomanne waggaa 2 soomee jira. Laa ilaaha illallah. Ayyee qammaati yoo kam gabaa fagaatti qaama 3 boosirra jira moo qaamata 4 moo qaamata 5 dhiiroo? Amma ka waggaa tokko ka amata 2tti narra jira. Ka waggaa tokko ka amata 1tti narra jira. Ka waggaa kaanii ka amata 3tti narra jira. Achi darbee ammoo hedduutu jira sheeka yaani ka yeroo laguun itti dhufu hin soomanne waggaa 5 ol akkas jaalleen ta'a. Yaani ati amata 5 6 akfaasirra jira jechuun soomanni amata 5 6. Een jira kaagasillee. Garuu ka seeraan qabadheeru ka waggaa 2ti. Waggaa 2 kan amma tokko waggaa 4 ta'a tokko waggaa 2 amma. Waggaa 2 kun eega ballaqteeti. Ka eega ballageeti kunu ka waggaa 4tti ka eega ballageeti tokkochi ka biyya kana dhufee sooman ka biyya kana dhufee narra dhufe tokkochi ka biyyatti narra dhufe lachuun ka ballagee jiru sana amma ka qabadhe hin soomana jedhee. Ka eega ballaqteeti amal 2 sirra jira akkasiimi? Eewa. Kalaas. Eega ballaqtee amata 2 sirra jiru san kafalii salaata jabaadhu azaana gartee yoo kan dhageenye taate moobaayil keetirra goradhu ummaa teetis numa gorsi daawaatti godhi isiin sirna rifattiif maarreen jiini daawaatti godhi inshaallah sodaatin daawaatti godhi inshaallah rabbi si haa laaffisu. Gara biraa immoo kunoo yeroo attayyaata jennu sheeka afaan attayyaata booda yoo afaan Oromootiin du'aa godhatan maal ta'a? Hin ta'u du'aa isa barachuu qabda. Hin ta'u afaanuma gartee salaan itti dhufe ta'u qofa ta'u. Yeroo hundumaa yeroo ruku'aa fakkeenyaaf ruku'aaf gad jedhan sana yeroo sana yeroo ruku'aatis yeroo ruku'aa dhaga yeroo ruku'aatis yeroo sujuudaatis du'aayin afaanuma gartee quraanni itti bu'e sana. Du'aayin godha wallaahi biyya keenya illee abbaa mana kiyya illee abbaa mana kiyya wallaahi garuu namuma rabbiin sodaatu nama haadha ofiillee sodaatu haadha ofii sirrimatti sodaata sirrima kabajaa andaamsi qabu ijoollee dubartiitiif illee yoo hin qe'ee warra haadha ofii dhaqanis dubartiin erga heerumne illee haadhaaf intala ilmaa walitti buusuutu jira sheeka rakkoo guddatu jira biyya keenya keessa facaafatanii maataa keessa waan gara garaatu jira. Wallaa abbaa manaa kiyya rakkoo hojii qabaa bakka inni dhaqe qaaqan qabu bakka dhaqe hundumaa ni rakkataa suusiis hin qabu waa ani itti ergatu hojiimarra naa oolcha. Du'aa naa godhaa sheeka waa'ee hojii isaa baay'ee na rakkisee jira wallaa. Amala hin qabu garuu haala badaas hin qabu haadha sinuma kabajaa. Waan ati itti ergitellee hojiirra si oolcha. Waan ati itti ergitellee hojiirra si oolcha akkasii. Haqatti. Shamiziin jijjiiratu waan eeyyameef. Maashaallah kun nama ajaa'ibaati jabeeffadhu kana jabeeffadhu. Jabeeffadhu eega waan ati itti ergite hojiirra si oolche kun hedduu gartee nama ajaa'ibaati nama akkaan rabbi sodaatu. Akkanaa kana Rabbi haa heddummeessu. Wallaahi hojiin isaa dhabame bakka hojii hattaa qansuraan inni bira dhaqe qaaqan dhabu sheek. Rakkatee bakka manatti galee taa'a. Wanti uumata jiru uumata jiru wallaalee rakkadhee biyyaa bayanii. Abshir, inshallah. Atillee rakkoo tana keessaayis yaada muraada kee Rabbi si haa guutu. Jabaadhu, ibaada jabaadhu, zikrii heddummeessi, istighfaara heddummeessi, salawaata rasuula rabbuusuu heddummeessi. Inshallah Rabbi si naa milkeessu inshallah. Amiin, amiin. Jabaadha. Amiin, amiin, amiin. Eesha, amiin, nagaan jiraadha. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.